Maallaqa san eessaa fida? Kabajaadhaan mana irraa taa'u didda. Taa'ee maas dadhabi bulchaa. Amma harkatti miree waan barbaadu ni adda Ay taa'ee maas dadhabi. Jaartii isaa inni kan sirraa buuse shari'aan dhiiraaf afur jettee bara. Afurii miti dhibbaa waa fuudhu kaa baran fuudha isaa kanarra waa'ee fuudha isaa akka waan naaf naaf Ati amma dhuguma hinaafumaan si jira. Hinaaffaa jettee hanga malumaan keessa diikina. Malumaan kiyya dhuguma naan kiyya amma lubbuu sila lubbuu. Yoo hinaaffaa oi yoo hinaaffaa oi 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 asuuta sitti maa. Yoo hinaaffaa taate isaan dira moo sila sin dira. Silaa tasgabbeessanus bar isaan badii qaba jee. Oobsi akka kanaan dura oobsullee har'a oobsa isaaf hin qabu ibsaadhaaf. Bara maal lubbuu jireenya ati fayyidee Inninis ni fayyada. Akkuma na fayyisa ni fayyada inninis. Ni fayyada ni fayyada akkuma haakuma amaliyya. Amaliyya amaliyya. Ani biyya wanti Yoo na adii bara nama namni na beeku hin jiru. Suma beeka malee. Maaltu na beeka? Namni hundi si beeka. Akkam ta'u akkam ta'uudha na beekan. Kalaas amma deemu. Akkam ta'u yaani akkam ta'u na beekan jiruudha na beekan moo jaartii isaa ta'uu na beekan. Jirullee si beekanii jaartii isaa ta'ullee namni suma beeka. Atis si beekanii bara. Maal beektu nama kun jiru. Ani isaa bira dhabu. Maaltu na deebisee maal? Antanaa miti habiibi. Anta akkasi sirra jettu sani malee antanaa miti laal. Anaa shaadha. Asuma keessa hidhaa keessa. Anaa shaadha. Kalaas deemu maal hoo? Anaa shaadha. Dhugaa lubbuu ta'e kanatti himi. Dhugaa lubbuu ta'e kanatti himi. Hii. Kam namoota dha? Jetta haala lama si kan deemu. Yaa yaa deemu kalaas deemu. Ambaraatu miti laal. Fayyaa qaba. Ati afalaan taa'i. Taa'i. Ati dirqii irraa fuudhuu irra dandeenya kalaas dhiisa kalaas. Bulchaa maallaqaan si kenna. Hiik maallaqaan si kenna. Ati amma yeroo raadistee nun beeku. Maallaqaan kenna eegaame. Gaafa isa kun maallaqa fadhaa maallaqaan Akkam kenna. godhatu maallaqa. Kottu. Adawadhee fi dhiisee. Maallaqaan si kenna kottu. Kottu. Maallaqaan si kenna. Ati amma na dhageessu qala. Qoyi isa maallaqa maaliif fidinaan jaame maallaqa fidu. Kan kan isi fidu bulchu. Hamiitu fayyaan qabu. Likkitti likkitti. Hanga waan maallaqa barbaadu argatu. Amma jeebar. Likkitti isaa baasa. Nama hajjista. Argaa. Hii. Himi. Maallaqa san eessaa fida? Kabajaadhaan mana irraa taa'u didda. Taa'ee maas dadhabi bulchaa. Amma harkatti miree waan barbaadu ni adda battaara. Ay taa'ee maas dadhabi. Taayee maal si dadhabu? Taayee si dadhabu jira. Kana waan isa maal taatu jira jeesni. Gadhiisi. Kalaas. Gadhiisi. Ay amma sitti deebita. Kalaas amma bee. Adaba joona baasee waan Maallaqa maal qotaan deemu kalaas. Akkam godhu? Teeticha akka keessaa baate. Kalaas. Udaan teeti udaan kee gurgurtee akkuma san geessita. Kalaas deemu. Maallaqni anaatu silaa maallaqa isinii bitaati. Kalaas deemu. Ati maal tana akkamitti? Bakka namaatti. Hai lubbuu namaa taatu na cafaquudhaaf mana dhufeeti inumaa na cafaquuf dhuftanii lubbuu namaa na gaafatanii. As keessa immoo si cafaquu osoo hin jennetti ibsaa kana guyyaa takka illee taatu wajjin nyaatan. Mana keessa Wajjin nyaannus dhiibnus Wallaannellee. Ati laal laal. Deebi'ee. An dhalaa kijibduu fadhu laal. Dhaggeeffadhu. Gaafa kaanis akka inni na godhe garte moo na garte. Bas si godhee mi kutaa. Dhaggeeffadhu kaa. Wallaanne. Dhaggeeffadhu kaa. Silaa akka isin haakima isa geessitan sanitti nama haakima maallaqa baasee haakima na geesse. Ganallee deebi'eetu maallaqaan haakima isa geessa. Tijjaa fi tasaa tun tokkuma garaagarummaa hin Laa qabdu. inni bara buleessi. Lammaffaa ilmoo bar kiliina nyaachisee bar. Oobsi akka kanaan dura oobsullee har'a oobsa isaaf hin qabu ibsaadhaaf. Bara maal lubbuu jireenya. Ati fayyidee mi? Inninis ni fayyada. Ni fayyada. Akkuma na fayyisa ni fayyada inninis. Akkamiin fayyada? Ni fayya ni fayya akkuma haakuma amaliyya gara si nyaachise. Amaliyya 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 moo qabatanii bira waan biraa malee fayya jiraami. Amaliyya goone hamma namni kun ni dhukkubaa mire. Dhukkuboo akkamii godhatu? Dhukkuba deemaa kana garatti tollee laattu jechuudha. Laafee fi ittiin dalagamoo isaan itti fayyadamoo mee Ittiin dalagu bira deegdeet malaalte hakumallee ni geessita. Nuti akkuma geessine waan qabnu illee wallaan illee amma taraante. Qarshii waan mana jirullee ashaan fudhattee deemtee jedhe. Awwaaliin wallaanuunis hin qabu jee. Innis akkuma jiraate sanitti haa jiraatu malee ibsaan awwallaanu eessa jira? Ati bara amma yoo ammaas inni gabbee kana qaashaan akkana na goote jedhe ni hidhamte. Kaayina bu'uura. Yoo isa kana akkuma geessite. Isaan Anis danda'e dhanii bara inni kun jaarsa fayyadu. Anis ragaa qaba innis ragaa qaba. Ragaa osoo hin ta'in inni kun Mul'achuu jaarsa wanta waliin dhabna malee. Ati jaarsa fayyadu. Biyya ta'uun hin beeka amma garuu xiyyaa miti. Ammallee sirraa buuse meeqaa atillee jaartuma isaati. Lafa jaarti isaan hin deemu. Jaartii isaati wayi meeqaa sirraa buuse shari'aan dhiiraaf afur jettee bara. Afurii miti dhibbaa waa fuudhu kaa baran fuudha isaa kanarra waa'ee fuudha isaa akka waan hinaaftu hinaaftu. Ati amma dhuguma hinaafumaa si jira. Hinaafaa jettee hanga malumaan isin diikina. Malumaan kiyya yantu maal naan kiyya amma lubbuu sila lubbuu. Yoo hinaafa ooyi yoo hinaafa ooyi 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 asuudha sitti maa. Yoo hinaafa taate isaan dira moo sina sin dira. Amma ni Silaa tamasgeebessanus si bar isaa badii qaba jeeti malee. Amma kana sababni takka sitti dhaga'amu. Hinaafaa maaltu hinaafaa fidere dandeenyaan jaartii fi fuudheemi. Maal fuuta wayi jeeni si fuudhee Bar amma sitti diree nan dirre. Feetu ati dirri feetu ani naa jiru. Yoo nan dirrellee sitti dhaga'amu kalas iddoo fe'ellee qarachaa. Deemu deemu barbaada. Ati ammaan tana akkamii deemu kabira deemu. Bari jirutti hin jiru inni. Dhaggeeffadhu nama naarfaatu qabu. Inni siif rifata siirifannaanu si bira dhufee. Siirifannaanu aashaan jaartii xiyya jaartii xiyya biraan dhaqaa. Kalas ati irra deemii. Jaartii xiyya jee bira dhufee inni. Eega si feenaanu si jaalannaanu isii darba. Ani amma jaalala isaan qabu. Tuba jaalala Isa duraan si waan dhabe sirratti kuma baatte yeroo yaqa. Nagoomaan kabajan jaalala. Adabaa maan irraan teenye. Wayi si tuqa nagaan dhufee si bira rafeen. Si fidee bar fuula kiyya dura si tamartii kaayyate. Kalas kuttee. Lammaffaa ammoo deebi'eeti. Kuttee barmaa. Bar kutteemi. Akkuma kutte sanitti turis kuttee turis ni kuttee. Kalas ni kuttee mire amma kalas inni isee fayyoo dachaanii waa'ee kanaa yoo asanii amma barni jira waa'ee jaarsa jira waa'ee jaarsa keessa jiru lubbuu keessa jira. Dantaa lubbuu isaatiin jee baran. Abbadan Dhimmarraa qabu. takka sitti Hin nagamu. dhaga'amu. Deemee deemee Na dhaga'amuu diddaafuun diree mire. Nattu dhaga'amuu dhate. Gisee isa jaaggarri si dhaga'amuu dhabdu deemu. Giseen bira dhaqe sana maaltu isiisa moo? Maali akkamiin godha? Inni gaama bira dhuftuu ilaalaa yaadee jiru. Na laala. Bashoo laali deemu. Laa kaas inni akkasiitu jira kaas deemu. Ani isa laaluun fadhuu Inni si laaluu fadha. hin laalu. Bari inni lukkutu. Na laali hin barbaadu. Inni barkas inni fadha kaas. Maali? Yee! Ni dhageessaa gurraan. Akka isin lachuu walii galtanii na bira jiraatanii fadhaa jee na dhukkubuu jira. Ani isaa wajji jiraachuun fadhuu Hanga inni dandeenye. fayyu. Hanga inni fayyu. Hanguma inni fayyu. Sammuuta yoo beekan isin taa'anii yoo beekan teessu. Anaatu ibsaa hanqanni fayyu bira taa'a. Bira teenya kaayee akkas. Maaliif hin bira taa'a? Maali haarisa isaatiin? Haarisa osoo hin ta'in nu wallaana gaadha abbaa siin qabu minamuutu. Jaartii asii qaba. Haa jaartiin wallaana. Ekaa jaartii wallaana. Jaartiin isaa sun haatumaan wallaana. Maal rakkoo qaba naa fedhillee jaartiidha wajji wallaana. Yeey! Ani wallaana. Kanaaf deemu gaana nama inni waan qabullee itti fidadhe kanaaf deemu. Waan qabdu itti filatte. Anduuba maaliin itti filachuudhaaf na yaamu Gochuma deemee kanas ijumaan laale wanta akka illee godhanii ijumaan laale. Waanuma isaa san irraa gurra gurgurraa. Maal rakkoo qabu deemu. Yoon gurguree bira. Anaa fedhii olii galle malee hin ta'u haa namni wal jaarsi biyya qofa. La naa fedhii walii galuun barbaachisu. Maaliif? An jaartii isaatiin. Ati jaartii isaa guddoodha haa kalaaf. Ani biyyoon Yoo xiqqoo sana haadhee bara nama namni na beeku hin jiru. Suma beekan malee. Maaltu na beeka? Namni hundi si beeka. Akkam ta'u akkam ta'uudha na beekan. Kanaaf amma deemu. Akkam ta'u yaani akkam ta'u na beekan jiruudha na beekan moo jaartii isaa ta'uu na beekan. Jirullee si beekanii jaartii isaa ta'ullee namni suma beeka baay'isee. Atis si beekanii bara. Maal namni hedduu nama hin jiru. Ani isaa bira dhabu. Kanaaf deemu kan nama. Ijumaan laaltaa deeme yennu. Bar jirutti hin jiru. Bar fakkeenyaaf ijaan laalee maaliin godhaaf? Waan takkallee qorfii baattu maal Osoon isa bira kana bira taa'uti namni na hidhan na darba. Hin darba. Takka namni takka kan Naati si ibsaa malee namni takka hin Fadhu haaliisu. Ani ibsaa ijaan laaluun fadhu. Akkamitti? Akkatti. Kanaaf deemu kan ammaan kana deema. Anumaa jedha. Ahaa wanni ati dhaqeef naa jettu lama dhidhee moo kan? Isatti saamu. Barmee waan tana waan itti hidhanii hin qabu. Qaamni ta'e jiru. Kanaaf ammaan tana deemu kan. Miyyoo namaa ani ibsaa bira hin dhaqu. Duuba inni kun lubbuun jira bara. Lubbuun jiraatu duuba nama maaliin godhaa bira lubbuun jira? Wanta kan gootuuf deemteetu malaata kalaas. Obboleettii isaatti yaame obboleettii isaa maallaqa argatu. Obboleettiin isaa maallaqa bara gandarratti illee dawwalle maallaqni nama dhufa. Lubbuun namaa dhufa. Kana ana kamiin godharee duuba? Ni beekna haa bira wajjin. Maaliin godhaa bira waan dhaqee maallaqa harkaa qabu namni maallaqa harkaa qabuutu nama sanuu waan Inni bara amma si fedha malee maallaqa hin fedhu. Naan fadhiin jiru. Aasaa jechuun jira. Ibsaa dhaqan isin hin deemu. Mee wallaahi. Aasaadha yaani. Obboleettii jedhamu bira dhaqaa kalaas. Naafisi. Ati maal kan qoqqoobaa ta'e jechuudha. Yoo dhaqinaan jettee asii ta'a. Lama daan keessa baasa. Ibsaa bira nan deemsiyyee. Amma keessa baasuu keessa osoo hin ta'in kaa'imma lubbu jira. Ay maaliin biraa godharee duuba namni. Akkasitti dhaga'amti qollee. Wanni godhuu bari yoo maallaqa harkaa qabaadde maallaqan keessaa. Maallaqa osoo hin ta'in immoo Yoo maallaqa illee harkaa qabaachuu harkaa ni qabda. Haala gargaara fudhattee deemte. Maal maal waliin? Maal? Gaarii gaarii. Ati hin deebiin hin jenne maaltu si deebisa? Ati hoo maaltu si deebisa kalaas? Maaltu na deebisee maaltu? Antanaa miti habiibi. Anta akkasi sirra jettu sani malee antanaa miti laal. Anaa shaadha. Asuma keessa hidhaa teessee. Anaa shaadha. Kalaas deemu kana hoo. Anaa shaadha. Dhugaa lubbuu ta'e kanatti Amma himi. dhugaa si deemu qaba. Dhugaa lubbuu ta'e kanatti himi. Amma ati deemi. Hii. Kam namoota ree? Miyyoo micaan kan godhee kitaaba seetu keessa waan. Ati amma nurra callettee deemte. Ani jala deemu. Karam jala. Ati ani taate. Isin warra dhufu kanaan rakkoo qabu malee. Maaliif ibsitan? Na qixaata ofii beekamina na cuftanii deemtan. Maaltu si deebisa kalaas deemu. Amma qixaata amma harka isin bidara. Naafisi wal garaa deemu naafisi dubbachii si fuudhu deemu. Sabulchaataa immoo hiyyaa rabbii Ati amma dhagaan wal kabajaadhaan. Mee dhiisi mee ta'a dhaqqa dhiisi mee isa kana. Kabajaadhaan kaa immoo bulchaa. Kaayi. Yoo yoo ummati dubbistee. Tapha lubbuu turee siree sabuu sabiyyoo. Gadhiisi deemu gadhiisi haasha. Haala ati amma amma deemu. Kalaas deemsi nama. Asuma keessa hidhaa teessee kalaas nurra. Wallahi Allah akkattis ni baha. Ati jettee haala lamaa kusin haala hin deemu. Deemu kalaas deemu. Sinna deemu kalaas. Afaan kana yoo na tuftayyuu baadhe naa yoo na kaakessi tuftayyuu baadhe deemu bakka fedhe dha. Hin deemu ni deemu kalaas. Hin seenin dhangala'aa sun keessaa oolu. Hin seenin jireenya keenya keessaa sun fuudhu kalaas deemu. Bayi nu keessaa. Ee nu keessaa bayi. Ee dhugaa siin jette. Fuutuu deemu. Dhugaa siin jette. Deemi mee. Gadhiisi. Kalaas deemu. Kalaas deemu. Amaraatu miti laal. Fayyaan qaba. Ati akkamaan taa'i. Taa'i. Miila kanatti yaa. Deema gaayoo barbaaddan okallee walkaayyadhaa haala feetan deemuudhaafis mirga qabdan. Ani sin taphaa waan takka na gootan beela amma. Deemee ni lallaba.